Mata dureen gorsa keenyaa irraan tana fadlu yawmi Arafa wa ahkaamil udhiyya. Darajaa guyyaan Arafaa qabu. Guyyaan Arafaa guyyaa sayleeysa baatii tana kurni Zilhijjaadhaa guutumattuu fadiilaa addaa qaba. Sanirraa immoo guyyaan Arafaa qulliitiin sadarkaa biraati qaba jechuudha. Darajaa guyyoowwan kaan guyyoowwan 80 kuun hin qabne guyyaan tokkichaan suni keessaa qaba. Kutubaan keenya kaarraan tanaa fadiilaa guyyaa saniitii fi ahkaama udhiyyaa irraa inuu dubbata. Udhiyyaa jechuun maali? Ta akkam godhan? Ta ulaagaa maal qabdu godhanii sanirraa inuu haasawa jechuudha gorsi keenya kaarraan tanaa. الحمد لله، الحمد لله الملك العلام، جعل مواسم الخيرات لعباده رحمة وإكراما، وفتح لهم أبواب المغفرة والرضوان. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجينا يوم الزحام، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، عبد الله ورسوله، خير من صلى وصام ووقف بعرفة يدعو ربه بخشوع وخضوع وإنابة، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله. Gabroota Rabbii، isinii fi lubbuu tiyyaa fi sodaa Rabbiitiin dhaama. فإنها خير زاد. Sodaan Rabbii irra caalaa sinqiidhaati. ليوم المعاد، guyyaa boruutiif jechuudha. Guyyaa ballamaa saniif irra caalaan sinqiidhaa sodaa Rabbiiti. Saniifuu sodaa Rabbiitiin isinii dhaama. فإنها وصية الله للأولين والآخرين. Sodaan Rabbiitun dhaamsa warra duraatii fi warra boodaati jechuudha. Ambiyoonni dur dabran hundinuu أن اتقوا الله jechuun agartee egaa qawmii isaaniitiif dhaaman. Obboleeyyan Islaamaa، mata dureen gorsa keenyaa irraan tana fadlu yawmi Arafa wa ahkaamil udhiyya. Darajaa guyyaan Arafaa qabu. Guyyaan Arafaa guyyaa sayleeysa baatii tana kurni Zilhijjaadhaa guutumattuu fadiilaa addaa qaba. Sanirraa immoo guyyaan Arafaa qulliitiin sadarkaa biraati qaba jechuudha. Darajaa guyyoowwan kaan guyyoowwan 80 kuun hin qabne guyyaan tokkichaan suni keessaa qaba. Kutubaan keenya kaarraan tanaa fadiilaa guyyaa saniitii fi ahkaama udhiyyaa irraa inuu dubbata. Udhiyyaa jechuun maali? Ta akkam godhan? Ta ulaagaa maal qabdu godhanii sanirraa inuu haasawa jechuudha gorsi keenya kaarraan tanaa. أيها المؤمنون، أمة مؤمنة، إن من أعظم أيام الله يوم عرفة. Irra guddaa guyyoowwan Rabbii irraa guyyaan Arafaa. Guyyaan Arafaa guyyaan barakaa guddoo qabu sun, kan isa keessatti warra hajjiitiif sharafummaan zamanaatii fi ka bootaatii fi ka ibaadaatis walitti qabamte suni guyyaa guddaadha. Sharafni zamaanaa baatii Zilhijjaa keessa ta'uudha. Ammoo sadarkaan makaanni qabu bakka isaan guyyaa sana oolan, dachii Arafa ja'an san, sunis sharafummaa addaa qabdi, darajaa addaa qabdi. والعبادة، ammas ibaadaa guyyaa san godhan jechuu. Arkaana Islaamaa irraa arkaana tokko guyyaa san hajjiidha godhanii, warra hajjiitiif guyyaa san keessatti waa sadiitu walitti qabama. Darajaa sadii. Darajaa. Bakka dhaabbatan saniitii fi darajaa zamana keessa dhaabbataniitii fi ammaa darajaa ibaadaa sanii. ووقف فيه نبينا صلى الله عليه وسلم موقفا عظيما. نبين كينيا دچي عرفة جامتو سن dhaabbata guddaa dhaabbateeti achi keessatti dhaabbata san keessatti gad dhaabe mul'ata diin. Mul'ata diin dhaabbata guyyaa Arafaa san keessatti gad dhaabee nabiin keenya akkaan bu'uura isaa gad jabeeyse. ووضع القواعد العظيمة bu'uura jabaadha kaaye jechuun bu'uura diin التي تحفظ للأمة دينها ووحدتها وحقوقها. Bu'uura diin guddaa ka ummata isiitiif amantii isiitiis tiisitu, ta tokkummaa isiitiis tiisitu, tammallee haqa isiillee tiisitu bu'uura sani gad dhaabeef. ففي خطبته الخالدة يوم عرفة أعلن صلى الله عليه وسلم حرمة الدماء والأموال والأعراض. Nabiin keenya gorsa isaa beekamaa keessatti, gorsa isaa beekamaa seenaan isiidhaa zalaalamitti haftuu taate san keessatti, ka guyyaa Arafaa gorsa san keessatti nabiin keenya maal beeksise? Hurmata dimaa, kabajaa qabaatuu dhiiga ilma namaatii fi qabeenyi ilma namaalleen kabajaa qabaatu, naamusni ilma namaatis kabajaa qabaatuudha gorsa san keessatti nu ibsee jira. فقال ni jee nabiin: إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا. Dhiiga keessa wal gannaquun je, qabeenya keessa wal duraa saamuun haqaan malee, naamusa keessan arraba adda addaatiin wal darbattanii naamusa walii cabsuun isin irratti haraami je, akka haraaminaa guyyaa kanaa beeytanii. Guyyaan sayla isaa Arafaa sun haraamii ni beekan durumaanuu, akkuma guyyaa kana dhiigni keessanii fi qabeenyi keessanii fi naamusni keessaniis haraamiin guyyaa hunda keessa haraami. Akkuma haraaminaa biyya teessan ta Makkaa tana beeytanitti biyya hunda keessatti qabeenya namaa tuquu fi dhiiga namaa tuquu fi naamusa namaa tuquunis akkasumatti haraami, akka haraaminaa maas baatii teessan tana beeytanitti. فيا عباد الله، يا قبرة ربي، ما أحوج الأمة اليوم إلى استحضار هذه المعاني العظيمة. Arraantana maalumaatu ummata haajamsiise hiikkaa nabiin keenya guyyaa san hiikkaa gorsa sanii qalbii keessa fidatanii ilaalutti akkaani haajamuudha ummanni keenya kaarraan tanaa kun. Ummanni keenya ka zamana moramaan adda addaa keessatti heddummaatte, ka isa keessatti rahimaa fi namni walii hundinuu wal muruun keessatti bal'atte kana keessatti, kan ammaas naamusa cabsuunis naamusa namaa cabsuunis keessatti akka laayyootti ilaalamte kana keessatti uummanni akkaanii haajamoodha jechuun hiikkaa gorsa guyyaa sadii bira fiduutti. Hayni muslimaa zamana kana keessatti, hayni islaamaa gannaqameeti tuffatamee akka malitti ilaalamee jira. Iddoo teessoo adda addaatii fi ammallee karaa sabqunnamtii ummataatiinis karaa miidiyaalee hawaasaatiinis jechuudha. ومن معالم تلك الخطبة المباركة تأكيده صلى الله عليه وسلم على الاعتصام بالوحدة. Mul'anni gorsi nabii keenyaa ka guyyaa sanii qabu, nabiin keenya gorsa san keessatti maal akkaan nuu dhaame? Akka Quraana Rabbii jabeeffannu, akka Quraanatti harka marannu, akka waxii samii nuu buute jala yaanu sani akkaan nuu dhaame. فقال في خطبته، gorsa isaa keessan nabiin ni jedhe: تركت فيكم ما إن تمسكتم به لن تضلوا بعدي كتاب الله وسنة رسوله. Isin keessan niin dhiise jedhe waan yoo isa qabattan, yoo harkatti marattan zalaalamitti isin hin jallanne saniin isin keessa dhiisee. Suni maali jennaan Quraana Rabbiitiif hadiisa rasuulaati. فالنجاة كل النجاة في الرجوع إلى كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. Nagaa bahinsi cufa nagaa bahinsaa. Nagaa bahinsi guutuun deebi'uu keessa jira, gama Quraana Rabbiitti deebi'uu keessa jira, gama hadiisa Rasuulaattis deebi'uu keessa jira. Gama fedhii namaa deebi'uu fi gama waree kijibaa ta adda addaa tan facaasan deebi'uutii fi gama fitinaa adda addaa ta bal'attee jirtu deebi'uu miti. Nagaa bahinsi bakki itti jiru gama Quraana Rabbiitiif gama hadiisa isaa deebi'uu keessatti jira jechuudha. Cibaadallah, gabroota Rabbii, inna yawma Arafa, guyyaan Arafaa kasaylee isaadhaa suni, yawmun aziimul fadaa'il, guyyaa darajaan isaa akkaan guddoodhaati. Aqsama Allahu bihi fi kitaabi, Quraana isaa keessatti guyyaa saniin Rabbiin kakatee jira. Darajaa qabaatu isaarraa Rabbiin ni kakateen. Wal fajri wa layaalin ashrin wal shaf'i wal watri jee kakateen jechuudha. Wal shaf'iin guyyaa iidaati. Guyyaan giddiidha. Wal watriin witriidha immoo guyyaa sayleessa Zulhijjaa sana jechuun guyyaan qariidha. وهو من أفضل أيام الدنيا، guyyaan Arafaa irra caalaa guyyaa duniyaadhaati. Guyyaa san keessatti rahmanni akkaan heddummaatti, guyyaa san keessatti barakaanis akkaan namarratti buute jechuudha. Guyyaa san keessatti Rabbiin ammaas warra Arafa dhaabbate saniin malaayikota isaatti dhaadataa, an gabroottan akkanaatiin qaba, ka biyya fagoo irraa dhufan, ka miilli isaanii dhukkeedha, ka gartee mataan isaanii faaggaadha, kanaan qaba jedhe dhaadataa jechuudha. وقال صلى الله عليه وسلم، nabiin keenya ni jee: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله عبدا من النار من يوم عرفة. Guyyaan akkaan Rabbiin gabricha isaa ibiddarraa walaba godhu, irraa bilisoomsu, guyyaa Arafaarra guyyaan hedduudhaan jiru. وفيه خير الدعاء، قال صلى الله عليه وسلم: خير الدعاء دعاء يوم عرفة. Irra caalaan kadhaadhaa kadhaa guyyaa Arafaati. Du'aayin akkaan namarraa fuudhamtu, takkaan qeebalamtu, du'aayii guyyaa Arafaa san kadhatanii. Saniif jecha obboleeyyan Islaamaa, guyyaa san keessatti du'aayiidhaa heddummeeffadha. Guyyaa san keessatti laa ilaaha illallaahi fi takbiirtaa fi araarama Rabbi irraa barbaaduudhaas heddummeeffadha. Guyyaa san keessatti toltuu duniyaa akhiraatis kadhadhaa Rabbii keessan. Guyyaa san keessatti nagayaa fi imaanallee Rabbi kadhaa. Akkammaas ummata Islaamaa saffii isaanii Rabbiin tokko godhu, akka ummata Islaamaa gama tokko oofu sanillee guyyaa san keessatti Rabbi kadhadhaadha. أيها المسلمون، ummata Islaamaa، ومن فضائل هذا اليوم لغير الحاج صيامه، فقد سئل صلى الله عليه وسلم عن صيام يوم عرفة فقال: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Darajaan ammaas guyyaan sun qabu nama hajjii godhutti hin jirreef, nama bakka san Arafa san nama hin jirreef, guyyaa san irra caalaan wanni dalaganiif maas soommanuudha, guyyaa saglaffaa san jechuudha. Osoo kurna Zilhijjaadhaa kana guututti soommanuun jiru keessaa guyyaan sun waan addaati qaba, daraja addaati qaba. Nabiin keenya soommana guyyaa Arafaa irraa gaafatamee maal jedhe? Rabbi kiyya irraa wanni inni kajeelu guyyaan Arafaa sun, soommanni guyyaa Arafaa dilii bara dabreetii fi dilii bara dhufuutiis sababa isaatiin Rabbiin namarraa sattaruudhaan kajeelaa. يا لها من نعمة عظيمة، maali qananiin guddoon akkana! يوم واحد يكون سببا في تكفير ذنوب سنتين. Guyyaa tokko qofaatu laal dilii bara lamaa guutuu sattaruudhaaf sababaa ta'a. Guyyaa tokko kan soommanan qofa, guyyaa tokkicha qofaatu sababaa dilii bara lamaa namarraa sattaruudhaa ta'e. Kuni darajaa guddoodha. وهذا من فضل الله الواسع ورحمته بعباده. Kun egaa tola oolinsa isaa bal'aadha. Rabbiin ammas gabroottan isaatiif rahmata godhuurraayi Rabbiin guyyaa tokkicha kana kadilii bara lamaa namarraa sattaru godhe. فاتقوا الله عباد الله، Rabbi sodaadhaa yaa gabroottan Rabbi. واغتنموا هذا المواسم، oomisha akkanaa, oomisha bal'aa kana boojihadha. قبل فواتها، osoo isin hin dabarreen duratti boojihadha. فإن الأعمار قصيرة، umriin gabaabduudha. Osoo gartee egaa isin dura hin dhumne. Boojihadhaa. Walayyaam tamdii sariyaa, guyyaanis daftee dabarti. Saniif jecha osoo bilaashitti si duraan dabarre guyyaa kana boojihadhu. Wasaciidu man ammara waqtahu bixaa'aat, milkaawaadha jechuun nama yeroo isaa hundaa'u, nama yeroo isaa qaalitti beeke xaa'aa Rabbiitiin oomishate, saniitu milkaawaa jaama. Saniif jecha yeroo teenya qaalitti beeynee yeroo teenyarraa bu'aa buufatuutu nurratti jira. أقول ما تسمعون وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، عباد الله، قبرة ربي، فإن من عظم القربات في هذه الأيام المباركات، irra guddaan wanni Rabbi ittiin dhihaatanii guyyoowwan barakaa qabu keessatti, guyyoowwan kurnan Zilhijjaa ka barakaa qabu kana keessatti, irra guddaan wanni Rabbi ittiin dhihaatanii, irra guddaan wanni Rabbi itti nama dhiheessa التقرب إلى الله بذبح الأضاحي، udhiyyaa qaluudhaan Rabbi itti dhihaatu, udhiyyaa gorra'uudhaan. Guyyaa iidaa, guyyaa 10ffaa baatii tanaa udhiyyaa gorra'uudhaan Rabbitti dhihaatuutu akkaan Rabbitti nama dhiheessa. وهي شعيرة عظيمة من شعائر الإسلام. Udhiyyaan tuni alaamaa guddoodha, yoo asxaa guddoodha, asxaa islaaminaarra. وسنة مؤكدة، سنة jabduudha ammaas. فعلها النبي صلى الله عليه وسلم، نبي keenyaatu dalagee jira, dalageeti karaa nu taraaree jira. وضحى بكبشين أملحين، hoolaa lama ka gaafa qabu, buburree kaadii fi gurraacha wal keessa saniini udhiyyaa godhe jechuudha. Hoolaa san tokko isaa fi warra isaarraa godhe, tokko immoo ummata isaarraa godhe. وقد قال الله تعالى: فصل لربك وانحر. أكن جاء ربين ربي خيتف صلاتي، صلاة إذا صلاتي، وانحر، أضحية اللي قلي وريقا في أضحية اللي قلي. فالمقصود الأعظم من الأضحية تحقيق التقوى والإخلاص لله تعالى. Hamileen guddoon udhiyyaa godhurra, udhiyyaa godhuun tun wanni itti fedhama soda Rabbii mirkaneessu, ikhlaasallee Rabbii hojii qulqulleessuu mirkaneessuudhaatu irraa barbaadama jechuudha. عباد الله، gabroota Rabbii، ومن شروط الأضحية، udhiyyaan tun gaa ulaagaadha qabdi. Ulaagaan udhiyyaadha أن تكون من بهيمة الأنعام، wanni ati udhiyyaan gootu sun beeyladaa sadeen aannan mi'aawa kan jedhan sanirraa ta'uudha qabdi. Sadeen aannan mi'aawaarraa godhuudha qabda malee bineensa gaaraa gadamsaa fi kuruphoo fi tayriin hin godhanii jette sirraan qeebalamu. Ulaagaan udhiyyaadha beeyladaa Rabbiin nu uume sadeen aannan mi'aawaa tan jedhan tana, gaala, loon, re'ee irraa ta'uudha. وأن تبلغ السن المعتبر شرعا، ulaagaan lammaffaadha ammaas gaaddaan silaa shari'atti ilaalamtuu taate gayuudha. Wanni ati udhiyyaan gootu tun gaaddaa silaa shari'aan laaltuu wanni tuni udhiyyaadhaan godhuun ni ta'a jettee kan shari'aan keessa san ta'uudha qaba. Gaaddaan sun maali gaa? Fakkeenyaaf yoo hoolaa taate, neefkaan hoolaadhaa kormaa ta'uu dhalaa ta'uu, neefkaan hoolaadhaa kanatti udhiyyaadhaan godhuu deemtu ji'a 6 ga'u. Baatii 6 geenyaan hoolaan bakka gaya. Re'ee qaqalloo yoo taate immoo amata 1 guutuudha. Bara 1 guutuudha re'een qaqalloon. Loon yoo taate immoo bara 2. Gaallee bara 5 guutuu qaba. 5 jira ta'uu qaba. Shari'aan wanni laalte gaaddaan udhiyyaadhaan godhutti laalte kana jechuudha. Hoolaan hamma fedhellee yoo gabbate ji'a 6 yoon guutin udhiyyaadhaan godhuudhaaf hin gahu. Re'een qaqalloonis korbeessa ta'uu dhalaa ta'uu yoo amata 1 guutuu baate hammam haa gabbatu hammam haa guddatu udhiyyaadhaan godhuudhaaf hin gahu. Loonis akkasuma bara 2 yoo bara 2rraa hamma bara 2 olii yoon ta'in udhiyyaadhaan godhuuf hin gahu. Gaallinis 5 jira hamma gahu hammam gabbataa ta'us udhiyyaadhaan guutuudhaaf hin gahu. Gaalaa fi loon nama 7tu udhiyyaan godhu. Nama 7 abbaa warraa 7 ka haaskaa qabuutu walitti bitee neefkaa loonii tokko takka neefkaa gaalaa tokko isaaniif haaskaa isaanii 7 irraa godha jechuudha. Ulaagaan udhiyyaadhaa kan duraa beeyladaa sadeen aannan mi'aawaa irraa ta'uudha jenne. Kan lamadaa immoo daaddaa silaa shari'aan laalte san irraa ta'uudha qaba. Ulaagaan sadaffaadha waan takuuna saliimatan min al-uyuubi zaahira. Neefkaan ati udhiyyaadhaan gootu tun eybii mul'attuu irruu mul'attuu sanirraa duwwaa ta'u nagaa ta'u jechuudha. Eybii mul'attuu irraa yoo duwwaan ta'in udhiyyaadhaan godhuun hin ga'u jechuudha. Eybii mul'attuun akka maal fa'aadha? Falaa tujzi'ul awraa'ul bayyinu awaruhaa. Neefkaan bal'aan takka neefkaan balooyni ka balooyni isaa dirree bahe udhiyyaa godhuudhaaf hin ta'u. Walal mariidatul bayyinu maraduhaa. Neefkaan dhukkuba qabu ka fayyadama qabu dhukkubsataan ka beeyladaa fayyaatii wajjin deemee dheeduu hin dandeenye udhiyyaadhaan godhuudhaaf hin gayu. Walal arjaa'ul bayyinu dalacuhaa. Neefkaan hokkolummaas hokkolaan ka hokkolli siidhaa ifa bahe udhiyyaadhaan godhuudhaaf hin gayu. Walal haziilatu allatii laa mukha laha. Neefkaan huqqataan ammaas huqqataan waa takka dhuha waan jaan hin qabne udhiyyaadhaan godhuudhaaf hin gayu. Beeyladaan ulaagaalee amma kana yoo guuttatte hogguu san udhiyyaadhaan godhuudhaaf ni gaya. Yoo irruu taate immoo hin gahu jechuudha. Ulaagaan afuraffaadha tamaayyiidha waan tudbaha في الوقت المحدد شرعا بعد صلاة العيد إلى غروب الشمس آخر أيام التشريق. Yeroo silaa shari'aan teenya daangeessite udhiyyaa keessa qaluudhaaf kan shari'aan daangeessite san keessatti qalamu. Yeroon shari'aan daangeessite eessarraa hamma eessaatti? Salaata ciidaa dirretti eega geggeessanirraa eegallee hamma aduun guyyaa ayyaamu tashriiq karraa booda guyyaa iidaatii booda guyyaa 3 guyyaan irraa boodaa hamma seentutti idduu tana jechuudha. Dirree iidaatti salaattee deebi'uu irraa eegaltee iidaa booda guyyaa 3 yeroon udhiyyaadhaan ni jirti. Sanii duraas qaluun hin jiru, sanii boodaan sinaanis yeroon isaa dabartee. Ulaagaan udhiyyaadhaa waa afran kana. Fayanbagii lilmuslim nama muslimaatiif ni barbaadama an yahrisa ala ikhtiyaari xayyib alhalaal waan udhiyyaadhaan godhu tana filatuun waan gaarii waan halaal jecha. Waan halaal ka dafqa isaatiin fide ka carraaqee harka isaatiin fide booligaa namaatiin kan namarraa saamee miti halaal qulqulluu ta'uudha qaba wanni udhiyyaan godhan kun. Wa yudhira hadhihi sha'iirata al'aziima alaamaa guddoo mul'attuu tana gammachuudhaan mul'isuu qaba. Shukrii rabbiitii fi rabbi guddisuudhaan mul'isuudha qaba. Summa alamuu rahimakumullah. Eeganaa beekaa obboleeyyan islaamaa rabbiin nu haa tolu. Anna man araada an yudaxiya ودخلت عليه 10 ذي الحجة فإنه يستحب له ألا يأخذ من شعره ولا من أظفاره شيئا حتى يضحي. Namni udhiyyaa godhuu fedhe eega takka baatiin dhilhijjaa tun dhalattee booda. Kurnan Zilhijjaa kun eega isarratti seenee booda wanni isaaf gaariidha, wanni isaaf sunnaa ta'u rifeensa isaatis ciratuu dhabuu, ammallee qeensa isaatis ciratuu dhabuudha hamma udhiyyaa san godhutti. Hamma udhiyyaa san godhu, eega udhiyyaa godhee ciratuu qaba malee, eega takka baatiin tun irratti seentee booda namtichi silaa udhiyyaa godhuu fedhu rifeensaa fi qeensaas ciratuu hin qabu jechuudha. Yoo fakkeenyaaf dogoggoree cirate, waa takka illee rakkoon isarra hin jiru, udhiyyaa isaallee humaan taatu jechuudha. Hogguu kana jennu kana namticha udhiyyaa godhu, abbaa silaa udhiyyaa san bitatee keessa isaatii baasee udhiyyaa godhu isa qofa laallatti malee, dubbiin tun maatii isaan laallatti. Warri isaatiif ilmaan isaa yoo ciratanis maatii miti. Kan ciratuun isarratti hin jirre, ka karaa sunnummaatiin irraa qabuun barbaachisu abbaa manaati jechuudha. Abbaa manaa qofa malee maatii hunda hin laallatu. Maatiin ciratuudhaas ni dandeessi, qeensaa fi rifeensallee ciratuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf jecha obboleeyyan Islaamaa, ulaagaalee shari'aan nu keessa, ulaagaa udhiyyaadhaa tan shari'aan nu keensise kana eeggannee karaa san irratti akkasitti udhiyyaadhaas goonee Rabbi keenyatti hin dhiyaatuutu nurratti jira. هذا وصلوا وسلموا على من أمرتم بالصلاة والسلام عليه بقوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين وعن التابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم آمنا في دورنا وأصلح ولاة أمورنا، واجعل اللهم ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم احينا مسلمين وتوفنا مسلمين غير خزايا ولا مفتونين. اللهم احفظنا بالاسلام قائمين، واحفظنا بالاسلام قاعدين، واحفظنا بالاسلام راقدين، ولا تسلط بنا الاعداء ولا حاسدين. اللهم اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الاحياء منهم والاموات، انك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم نور على أهل قبور المسلمين قبورهم. اللهم اغفر للأحياء ويسر لهم أمورهم. اللهم تب على التائبين واغفر ذنوب المذنبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.